Dhaamsa gorsaaf qorsa guddaa of keessaa qabu. Seenaa keessaa waan hammaarrannee isin bira kaa'an gurra keessan dura qalbii keessan naa ergisa. Tattaafachuun rizqii kee haba masuuraa godhu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan bara 1958 kallacha seenaa biyya Chaayinaa keessatti iddoo guddaa qaba. Bara 1958 irraa haga bara 1961tti Chaayinaa keessatti raajii guddaa tokkotu uumame. Lafarraa cittu ta'a. Rizqiin nama biroo hin ta'u. Kan nama biroo hin ta'u. Cufti rizqii ati taargaa isii beekuu dhabdullee isiin taargaa kee wallaaltu. Rizqii nama biroo nyaachuuf rizqii kan kee irra tarkaanfattee rizqii nama biroo harka hin hiixatin Rabbiin harka sirraa kuta. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Daawwattoota akkam nagaa jirtu galanni ka Rabbii keenyaati. Daqiiqaa muraasaaf dhaamsa gorsaaf qorsa guddaa of keessaa qabu. Seenaa keessaa waan hammaarrannee isin bira kaa'annu gurra keessan dura qalbii keessan naa ergisa. Bara 1958 kallacha seenaa biyya Chaayinaa keessatti iddoo guddaa qaba. Bara 1958 irraa haga bara 1961tti Chaayinaa keessatti raajii guddaa tokkotu uumame. Chaayinaan biyya qaroominaan illee addunyaa keessaa dura jirtu. Giriikitti aanee qaroomina guddicha addunyaa jedhamu keessaa Giriikitti aanee addunyaa keessaa lammaffarra kan jiru akka addunyaatti gadaa duraanii Chaayinaa ture. Ammas Chaayinaan qabeenyaa fi teknoolojii wantoota gargaraadhaan addunyaa keessaa kallacha gubbaa jirti. Seenaa keessaa osoo deemu seenaa tokko arge. Seenichi kun nu cufaaf qorsaa fi gorsa ta'a jedheetti yaada. Seenaan waan dabre irraa fakkeenya fudhachuuf, wanta amma jiru irraa barachuuf, isa itti aanuuf immoo tilmaamuuf ittiin of eeggachuuf nu gargaara. Nama seenaan beeyne reeffa uffata uffatee olii gad deemu. Seenaan Qur'aanni kenna subhaanahu wa ta'aalaa bakka sadiitti addaan baha wanti Qur'aanni dubbatu. Kan jalqabaa yoo tawxiida ta'u, kan itti aanu waa'ee ahkaam ittiin bulmaata seera shari'aa Rabbiin ardiif samii uume keessa kaa'edha. Inni sadaffaan garuu waa'ee seenaa of keessatti hammata. Seenaan addunyaa keessatti bakka guddaa qaba. Kanaaf har'a seenaa gabaabduu tokkoon wal isin barsiisa. Akkuma jalqaba dubbadhe seenichi biyya Chaayinaatti argame. Seenichi kun waa'ee rizqii yookiin hiree dhiitii wal qabata. Addunyaa kana gubbatti ilma namaa baay'inaan kan rakkisu, ka ilmi namaa baay'inaan itti xiyyeeffatee hojjetu, ilmi namaa hundi olii gadi fiigu, inni xayyaaraan bararu, kan konkolaataan lafarra fiigu, ka baaburaan sibiila keessa fiigu, kan miilaan fiiguuf allaattiin samii keessaatiif ilmi namaa inni bishaan jala galu bineensota keessaa cufti isaa rizqii Rabbiin tumee fi hanga nyaatuuf akka itti nyaatuu fi bakka itti nyaatu hunda osoo inni uumamee dachee kanatti as hin bahin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kalaqee lafaa qaba. Chaayinaa keessatti hiyyummaa guddaa ture zamana duraanii. Uummanni Chaayinaa hiyyeessa cimaa aw miskiinan daa matraba ummata biyyatti aane kan oomishaa fi misoomni tokko hin jirre hiyyummaadhaan duydi cite ture Chaayinaa keessatti fi Chaayinaa. Sababa Chaayinaan hiyyummaa keessaa bahuu qabdi, misoomatti aanuu qabdi. Chaayinaan beelaa fi rakkoof gadadoodhaan addunyaa gubbatti maqaan isii kun beekame irraa haqamuu qaba jedhuudhaan mootummaan gadaa sanii ka ilma namaa baay'ee fixuudhaan beekamu cufti ummataa akka misooma xiyyeeffatu misooma keessaa ammoo wanti misooma kenna ariitiidhaan dafee galmaan nu gahu qonna akka tahe jedhee ummata Chaayinaatti gorsa guddaa kenne. Cufti namaatu oorruu ofii qabu dhiisee oorruun isaa cufti mootummaa galte. Oorruu dhuunfaa wanti jedhamu bara 1958 Chaayinaa keessa hin turre. Namuu oorruu qabu oomishee mootummaaf galcha. Mootummaan hanga barbaachisaa ta'eef qabeenya san keessaa namaa qooda. Cufa isaatu mootummaan Chaayinaa yeroo sanii oorrutti kaase misooma guddisuudhaaf jecha. Sababa saniif cufti warra Chaayinaa keessa jiraatu oorruu qabatee qonnatti gad taa'e. Waan isin ajaa'ibu jidduu kanatti hallaattii tokko jira. Biqiltuu chaayinonni facaasan kana ittuma gatteettee cirtee daddaara goote. Qote bultoonni Chaayinaa yeroo sanitti biqiltuu hallaattii tanarraa rakkatan. Falliin dhabame. Boodarraa mootummaa Chaayinaatti dhufanii ittiin mari'atan. Wanta nu oomishnee duydi itti nu cite. Hunda isaa karaa gabaabaadhaan oorruun gogaa jirti, oorruu keessaa habaa masuuraa ta'aa jira midhaan. Wanti falli jiru hallaattii tana bakka hundatti akka finnu ajaja nu dabarsi jedhanii. Mootummaan Chaayinaa nama hallaattii kana tokkocha ajjeese badhaasa guddaa tokko qopheesseef. Waan isin ajaa'ibu cufti namaatu badhaasa san argatuuf rakkoo oorruu mudate kana jalaallee bahuuf namuu sibiilaa fi meeshaa ittiin ajjeesan qabatee oorruu gubbaa dhaabatee hallaattii san qofa eege. Hallaattiin baay'eedha. Midhaan nyaatti jedhan. Garuu midhaan baay'een miidhamne sodaa Chaayinaanni qabanirraa kan ka'e hallaattii san namuu itti duulee duniyaarraa dhabamsiise. Hallaattiin sun Chaayinaa keessaa godaanee dhabate. Waan isin ajaa'ibu. Hallaattiin sun dhumnaan rakkoon addaa kan seenaa Chaayinaa keessatti takkaa mudatee hin beekne sababa hallaattiin tun dhumteef dhufte. Rakkoon sun maali beektu? Hallaattiin jarri midhaan nyaatti jedhanii fixan. Hallaattiin sun midhaan caala wanti isin soorattu awaannisa ture. Awaannisa jechuun raammoo xiqqaa tokko kan kooluu qabu bararu. Gadaa duraanii keessa biyya keenya rakkisaa ture. Raammoon awaannisni kun hoomaadhaan deema yookiin guruuppiin deema. Oorruu tokko yoo dhufe ka'an lam tagna bil'ams akka waan oorruu tana gubbaa muyni tokko dhaabatee biqiltuun tokko dhaabbattee hin beeynetti dugugee habaa masuuraa godha. Awaannisni adaa waan isin ajaa'ibu hallaattiin tuni awaannisa san nyaataa turte Chaayinaa keessa. Hallaattii tana finnaan awaannisni bakka kanaa dhufee hin beeyne samiitu roobe moo dachee biqilche moo bakka kana dhufee hin beeyne oorruu Chaayinonni qote bultoonni qotanii duydi itti citee oomishan san guutuu awaannisni dhufee dugugee habaa masuuraa godha. Sababa sanirraa kan ka'e naa dhagaha seenaa kana keessa. Bara 1958 rakkoon kun mudate haga bara 1961tti nama miliyoona 47 dhume jedha seenaan. Sababa maalirraa kan ka'e beelarraa. Beelli sun eessaan dhufe? Awaannisni oorruu gooysee wanta Chaayinonni facaafatan wantoota silaa warri qote bultoota oomishan guutuu haba amma suuraa godhee sababa san duubarra dhufe awaannisni illee waan jarri qaban haba amma suuraa keessaa godhee jarri illee boodarra haba amma suuraa taate namni kumni 47 sababa beela guddicha Chaayinaa jedhamu saniin subhaana rabbika rabbil izzatii keessa galee haba amma suuraa ta'e. Wanta isin ajaa'ibu adaa jarri rizqii hallaattii sanii kunnaan rabbiin itti dallalee rizqii jaraallee lafarraa kutee rizqii isaanirraa kuteen jarallee lafarraa kute. Seenaa kana keessaa wanti argannu ati rizqii nama birootti achi tarkaanfattee rizqii nama biroo afaan qabuu fi rizqii nama biroo kutuun sababa ittiin ati lafarraa cittu ta'a. Rizqiin nama biroo kee hin ta'u, kee ka nama biroo hin ta'u. Cufti rizqii ati taargaa isii beekuu dhabdullee isiin taargaa kee wallaaltu. Rizqii nama biroo nyaachuuf tattaafachuu rizqii kee haba masuuraa godhu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Sababa badii namni tokko dalaguuf rizqii Rabbiin nama tokko kurfeessee qopheessee lafa kaa'e sababa badii dalaguuf dhaba jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hinaaffaa fi waanyoo dadhabbii obboleessi kee guddatu qaroomee dagaagee misoomee nama guddaa ta'uu dadhaburraa kan ka'e rizqii kan kee dhiiftee nama birootti tarkaanfatte Rabbiin samiin keessa taa'u arshii ol taa'u sun haba ammasus harkaa godha. Ati rizqii nama biroo kutuun akka rizqiin kee sirraa cittu atillee boodarra hortee fi atillee lafarraa cittu ta'a. Rizqiin kee keetuma namni biroo hin nyaatu. Garuu bormaan nyaadhaa yoo si dhibde boriin geettaa inni sitti hime dura. Garuu tattaafachuun misoomaaf kaka'uun karoora baafnee hojii keenya wal qabsiifnee cufti keenya hojitti bobba'uun seera Rabbiin keenya ardiif samiirraa tumee lafa nuu kaa'e jalla fi culaa. Seenaa kana keessaa wanti fudhannu cuunfatti akka waliigalaatti rizqii kan kee irra tarkaanfattee rizqii nama birootti harka hin hiixatin Rabbiin harka sirraa kuta. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.